Gaafa na rukutee jedhu mataan koo kun waan iddoo lamatti ba'u natti fakkaate. Yesuusiin Yesuusi fayyisaa lubbuu koo, fayyisaa. Fayyisaa lubbuu koo. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Iyyesuus namuma. Iyyesuus namuma. Glory, glory, glory. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaan har'aa Arjootti argamna. Maarree obboleettiin keenya Aliimaan yeroo darbee waldaa faarfataa Masarat, waldaa faarfataa Masii deemteetu obboleettiin keenya kun rakkoo adda addaa keessa turte jechuudha. Jalqaba irratti maqaan kee eenyume? Haliimaa Usmaanii jedhama. Haliimaa Usmaanii eessa jiraatta? Arjoo guddatte. Maqaan keenya? Haliimaa Usmaan. Musliima har'a dhufte eessa biyyi kee? Arjoo gadidha. Akkamitti dhaqxe mee achi maaltu si geesse? Na dhukkubaa ture. Yeroon taa'ee waan agaruu hin fayyine Haliimaa naan jedhu. Eenyutu akkas siin jedha? Warra kiristaanaa. Amantii keetti sin bu'u. Waa tokko amantii kee hin daangessu. Amantiin kanuma keedha. Waldaa Masarat dhaqi fayyitee galta. Qoricha itti siif godhu malee amantii kee hin tuqanii. Waa tokko iyyuu. Amantiima keetti deebita? Ee. Fayyiteema galta qoricha sii godha. Ee. Ati akka mana hakimii akka mana yaalaatti dhaqxee jechuudha. Eeyyee. Amantii kootti hin bu'u. Yoon dhaqe qoricha yoo bitames yoo immoo naaf laates fudhadhee galee gurra koo kuni naa fayyu fayyina barbaadee man deeme manuma hakimii natti fakkaate akka mana hakimii. Ajiib! Innumtin halkaniif guyyaa hirriiba na dhorke kun yoon dhaqe fayyee man galaa hin jedhen. Fayyitee galta amantii kee immoo hin daangessu naan jedhan. Musliima dhufee musliima dhufee jedhanii. Ibsiin guutuun dhaltuu hin jenne dhiira hin jenne Aliimaa hin fayyita abshir jedhanii wayyaa koo kana dhufanii akkas akkas godhanii na qaqqabu. Nyaata koo kana akkas godhe kanuman uffadheera akkas na Uffatuma kana goggodhanii uffatteerta gaaficha. na qaqqabanii hin fayyita iddoo fayyinaa dhufte ifatti baatee naan jedhan. Isa isaan akkas naan jedhan kana sammuu keessa na deeman. Maalidha inni ifatti baate naan jedhan kuni. Ani ofii koo gurran nama raacheen naan hin dhufe. Hin fayyita gaafa Anuu Masarat mana bira kiimiin dhaqe. dhufe. Ee, akkasitti hin naqen. Gaafa akkas jedhu Ajiib. achi sa'aatii 6 wayitti osuma isaan na qaqqabanii na haasofsiisuu, na kofalsiisuu, na taphachiisuu barbaadu. Keessi koo garuu na dide. Keessi koo kolfis hin jedhu. Bakka garaan koo na hammaate suman achi dhaqe kan. Akkumatti nani ofii koo musliima ta'ee isaan hin faarfatu, nu to'adu, hin sirbu. Akkamitti nani akkasittiin keessa taa'a jedhee akkasittiin garaan koo kuni baay'ee manana. Yeroo moo gibbii sana galteeyyuu ofirraa dhabdaa naan jedhan nattuu caale. Ajib. Sa'aatii gara misaatti dhiyaateera. Masaratin dhufe gaafa Masarat dhufu lafa dhiitanii utaalanii kaanii sirban. Anis ka'ee akkas gaafan ilaalu achirraan gadi deemaa dhufe. Gaafa Masarat dhufee achi kadhannaa kana jalqabee uummata mataa rurrukutuu jalqabe. Namni shamizii tisheertii adii lama wayii uffatu namni lama dhufanii harka kana jala tokko as jala nagalee tokko as jala nagalee kaasuu isaanii beeka. Yeroo achi na geessanii eessa akkanaan deemaa jiran hin beeku. Gaafa fillafiitii isaa na geessan gaafa si'a tokko na dha'u mataan kun waan akka gargar na baqaquutti. Eewu si dha'e? Masaratuu na dha'e. Isatu harkaan si rukuta? Ee, harka isaatiin fuudhee na rukute. Gaafa na rukute jedhu mataan koo kun waan iddoo lamatti ba'u natti fakkaate. Dhukkubbii irraan kan ka'e. Ee, ammas si'a tokko natti deebi'e. Allah. Gaafa si'a tokko natti deebi'u ammas mataan koo baqa na baqaqe gaafa akkas jedhee kufu lafaa na kaasan kufe. Jarri lafaan si ga'anii deebisanii hojii si kaasan. Ammas na kaasanii harka kee ol qabi naan jedhan. Harka koo gaafan akkas gad jedhee tokko asiin fuudhee akkasitti na qabee tokko achiin na qabee Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhee gaafa naan jedhu nan dhaga'a. Achiib. Achi ani ofii koo miirri dhukkubbiis natti dhaga'ame miirri naasuus Ho'is natti jira. dhaga'ame. Hin jedheen hin jedheen na Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhi jedhe. Yesuus Kiristoos fayyisaadhaan jedheen. Achi itti amaneera jedhe naan jedhe. Hin jedheen ammas hin jedhinii naan hin jedheen itti amaneera itti amaneeraan jedheen. Achi sana booda. Qofa kee mirgaa ol qabadhuuti ashaadu. Ashaadu. Allaa. Allaa. Ilaaha. Ilaaha. Illallah. Illallah. Haqaan gabbaramaan. Haqaan gabbaramaan. Allaha malee. Allaha malee. Hin jiru. Hin jiru. Nabiyyiin Muhammad. Nabiyyiin Muhammad. Ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbiiti. Iyyasuus Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos. Yookiin Iisaan. Yookiin Iisaan. Ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbiiti. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Iyyasuus namuma. Iyyasuus namuma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos. Yookiin Iisaan. Yookiin Iisaan. Ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbiiti. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Iyyasuus namuma. Iyyasuus namuma. Allahu Akbar. Allahu Akbar.